Ashamaa daawwattootaa fi hordoftoota KLD Tube akkam jirtu nageenya rabbii bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu jecha har'a viidiyoo tokko qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira viidiyoo ajaa'ibaa jechaadha. Viidiyoon kunis akkuma suuraa irratti argaa jirtan kana jechaadha. Viidiyoo ilkaan namaa akkamitti akka kamiin akkamitti akka qulqulleeffamuu danda'u wantichi kun ammootu haaluma amma argaa jirtan kana jechaadha. Wantoota uumamaan naannoo keenyatti argamanirra akkamiin ilkaan keenya qulqulleeffachuu dandeenya kan jedhu isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jira. Viidiyoo kana ammootu namoonni daawwattan jechaadha. Like, share, subscribe gochuudhaan deeggaraa isiniin jecha gamanumaan akkaataa itti fayyadama. Egaa daawwattoota keenya akkaataa viidiyoon kun itti dalagamu isinitti agarsiisa. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti like, share, subscribe gochuun wajjin turan affeerraa kenna. Gamanumaan gama viidiyootti isin dabarsaa nu hordofaa. Yeroo biraa yeroo hedduu yuutuubaroota hedduu irratti argaatiin turtanii wantichi kun jechaadha. Namoonni hedduun waan kana waan ilkaan qulqulleessuu gosa hedduu gadhiisu turanii. Mee isin waan hundaafuu na hordofaa. Hafuura keenyaa ajaa ilkaanii, ajaa afaanii fi wantoota akkasii akkasii qaama walumaa galatti ilkaan keenya addeen ilkaan keenyaatii fi shurufkaa yookaan ammoo hafuura afaan keenya keessaa bahu salphumatti kan nurra balleessuu danda'udha. Mee na faana tura. Okay. Jalqaba irratti ni dhufa. Qullubbii yookaan shunkurtaa adii bifa kanaan fayyadamtu. Bifa kanaan fayyadamtu jechaadha. Amma argaa jirtan kanaan shunkurtii adii ni fayyadamna jechaadha. Amma waan xiqqoo xiqqoo irraa isin agarsiisa jechaadha. Waan xiqqoo xiqqoo irraa isin agarsiisa. Isin bifa baay'ee ta'een dalaguu ni dandeettanii an amma irraa fakkeenya isiniif agarsiisa. Okay. Bifa kanaan eega hojjetame booda shunkurtii adii bifa kanaan ni dalagama. Bifa kanaan ni dalagama. Kan amma irraa isin agarsiisaa jira jechaadha. Okay. Egaa bifa kanaan ni dalagama. Okay. Bifa kanaan ni dalagama. Shunkurtii adiidha beekaa wanni isin beekuu qabdan shunkurtii adiidha. Bifa amma argaa jirtan kana jechaadha kan qophaa'e shunkurtii adii yookaan qullubbii adii jechuudha. Itti aansuudhaan daawwattoota kiyya loomii jechaadha. Loomii akkuma argaa jirtan kana loomii yookiin xuuxxoo bifa kanaan itti fayyadamtanii itti cuunfinaa jecha. Loomii bifa kanaan itti cuunfinaa. Bifa kanaan itti cuunfama. Eega itti cuunfine booda haaluma argaa jirtan kanaan waliin dhaama. Haala kanaan waliin hin dhaama. Shunkurtii, qullubbii adii fi loomiidha jechaadha. Loomii qullubbii adiidha. Itti aansuudhaan isa sadaffaa jechaadha. Milha yookaan soogidda. Soogidda ashaboo jechaadha. Ashaboo itti dabalattanii jechaadha. Ashaboonis wantoota bakteeriyoota garaagaraa ajjeesuudhaan nu fayyada jechaadha. Akkuma isiniin jedhe hafuura afaan keenyaa qulqullina ilkaan keenyaa tiif nu tajaajila jechaadha. Haaluma amma argaa jirtan kanaan sirriitti waliin dhohina jechaadha. Loomii, shunkurtii adii, qullubbii adii jechaadha. Ashaboo yookaan soogidda. Okay, haala argaa jirtan kanaan ni godhama jechaadha. Egaa daawwattoota kiyya inni afuraffaadha jechaadha. Inni jalqabaa shunkurtii qullubbii adii jechaadha. Itti aansinee ashaboodha. Itti aansinee loomiidha jechaadha. Inni afuraffaadha maajuun sinaan yookaan ammoo kan ilkaan irra gannu jechaadha. Wanta ilkaan irra gannu burooshii jechaadha. Isa itti daballaa jechaadha. Egaa haala amma argaa jirtan kanaan jechaadha. Koolgeetiidha jechaadha. Koolgeetii bifa kanaan sirriitti waliin dhaama jechaadha. Olgaatti sinaanaa jechaadha ilkaanii. Bifa kanaan maaksi godhama jechaadha. Wantoonni isin beekuu qabdan, daawwattoonni kiyya jechaadha. Wanni kun guyyaa muraasa keessatti hedduu, yeroo hedduu yuutuuboota hedduu irratti wanti kun gadhiifamu ture. Garuu kun kan irraa addaati. Innis mee mokkoraati. Kanaanis waan kanaanis mokkoraati ilaalaadha. Sana booda akkanatti eega walii akkanatti dalagamee eega sirriitti maaksi waliin ta'ame booda jechaadha. Haala kanaan ilkaan keenyatti ni riinaa jechaadha. Daqiiqaa muraasa keessatti jijjiirama guddaa kan isiniif agarsiisu ta'a. Egaa namoonni viidiyoo kana daawwataa jirtan like, share, subscribe gochuudhaan wajjin gaa namoonni isin ajabe jechaadha. Hanga yeroo biraa walitti deebinutti nagaan nuuf tura, galatooma.